Hammister akkuma asirratti argatan listi ta'e eebbifamee gara tokeniin of danda'eetti jijjiiramuudhaaf guyyoota sagal qofattu hafe. So kanaaf iyyuu dhageeffata gonkoo Hammister kombaat keessan irratti kooyinii walitti sassaabattan kana gara qarshiitti jijjiirachuudhaaf gonkumayyuu wantoota dogongoruu hin qabne afur isiniif qabadhee dhufe jira. Wantoota afran kanneen yoo ka dogongortan ta'e guutumaan guutitti tokkoffaa kooyinii argattan dhabuu dandeessanii, lammaffaa immoo hamma yookaan immoo qarshiin isin argattan tokeniin isin argattan hir'achuu danda'a. Wantoota kanneen lamaantu isin irraa dhaqqaba. Wantoota kanneen afran yookaan hin sirreeffane ta'e guyyoota hafan sagalidha. Guyyoota hafan kana keessatti wantoota afran kanneen gonkumayyuu dogongoruu hin qabdanii, wantoota kanneen beekuu qabdanii, wantoota kanneen beekuudhaan immoo sirreeffachuu qabdanii Hammister Kombaat dhumarra gahee jira. Xumuruudhaaf guyyoota muraasatti nuuf hafe. Guyyoota hafan kana keessatti wantoota amma isinitti agarsiisuudhaaf deemu kanneen gonkumayyuu sirreeffachuudhaan Hammister Kombaat keessan irraa qarshii gaarii yookaan immoo tookinii gaarii argachuu dandeessan. Steppi steppiidhaan wantoota kanneen isinitti agarsiisa. Viidiyoon tun gabaabduudha. Irraa fayyadamtanii keessattuu yeroo keessan gubdanii Hammister Kombaat hojjechaa warroonni turtan yeroo keessan aarsaa gootanii yeroo keessan kaffaltanii asirratti immoo tokkini kanarraa wanta tokkoyyuu osoo hin argatii yoo kanaaf san ta'e carraan kun isin darba waan ta'eef wantoota kanneen sirreeffadha. Viidiyoowwan Hammister Kombaat ilaallatan bal'inaan isiniif hojjedhe jira. Akkaataa ittiin hojjettan irraa kaasee hanga gara waalitii keessaniitiin walqunnamsiiftanii karaa waalitii keessaniitiin akkaataa galii ittiin godhatanillee isinitti agarsiisa jira. Dhumarratti gaafa listi ta'ee eebbifamee daayireekt onlaayin irratti namoonni Hammister Kombaat irratti kooyin wal sassaabatan san gurgurachuu eegalanitti bittaa fi gurgurtaan guyyaa itti adeemsifamutti immoo wantoota jiran karaa telegiraamaatiinis viidiyoo gabaabaadhaanis karaa yuutuubiitiin isinif gallakkisa. Viidiyoo kanaan wantoota dirqama sirreeffachuu qabdanii fi beekuu qabdan Hammister Kombaat irratti afur isinitti agarsiisa. Wajjin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ashamaa harka fuunee akkam jirtan dhageeffattoonni YouTube chaanaalii Soof Maraappi bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isinaa dhaqqabachaa viidiyoo kanaan Hammister Kombaat irratti wantoota dirqama sirreeffachuu qabdan afur isinii qabadhee jira. Steppi steppiidhaan isinitti agarsiisaa. Nafaana tura. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaa turtan YouTube chaanaaliin kun YouTube chaanaalii barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatii keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana yoo jaalattan like akkanumallee hiriyoota keessaniif share gochuu hin irraanfatina. Dai. Gara barnootaatti egaa duraan dursi ta'anii dhageeffata kan koo airdrop keessa erga seentanii booda asirratti wanta isin beekuu qabdan jalqabarratti dhageeffata kan koo withdraw kan jedhu kanarratti seentanii withdraw irra erga seentanii kanaan dura akkaataa ittiin waalitiiwwan kanneen hundaanuu ittiin wal qunnamsiisuu dandeessan viidiyoo isiniif hojjedhe jira. So akkaataa itti baayinaansiidhaan, okeeksiidhaan, baaybiitiidhaan, telegiraam waalitiidhaan, akkanumallee ibaa ekischeenjiidhaan, akkanumallee toonkeeper yookaan immoo oonchain eerdirooppiidhaan wal qunnamsiisuu dandeessan isinitti agarsiisa jira. So duraan dursitanii guyyaan hafe kana keessatti dhageeffata tokko duraan dursitanii waalitii tokko filattanii waalitiin isin filachuu dandeessan tokkodha. Waalitii tokko filattanii waalitii isanii wal qunnamsiisuu qabdan. Fakkeenyaafan oonchain eerdiroopii yookaan immoo toonkeeper waalitiidhaan wal qunnamsiisee jira. Kanaafiyyuu raayitii irratti naaf godhe jira. Ammaan booda waalitii kana jijjiiruun danda'u gara waalitii biraatti wanta tokko gochuu hin danda'u koonneekti godhe jira jechuudha. So isinis dhageeffata tokko koonneekti gootanii yeroo jalqabaatiif yeroo yaaltan yeroodhaaf proses jedhee isinirraa yeroo fudhachuu danda'a. Kanaafiyyuu aktiivii isiniif ta'uu dhabuu danda'a. So asirratti raayitii isiniif gochuu dirqama cheek gochuu qabdan jechuudha. Waalitii ittiin wal qunnamsiiftan irratti raayitii isiniif gochuu cheek gochuu qabdan. Yoo raayitiin godhin waalitii biraatti jijjiiruu dandeessan yookaan immoo waalitii masan irratti RRB'dhaan aktiiv gochuu qabdanii jechuudha. So wanti jalqaba irratti isin dogongoruu hin qabne kanaadha. Osoo waliin qunnamsiifsiin yoo kan haftan ta'e tookiniin keessan yookaan immoo wanti isin hojjettan badhetti hafa jechuudha. So kanaafiyyuu kasaaraadha. Tokkoffaa irratti wanti sirreeffachuu qabdan kana. Lammaffaa irratti akkuma asirratti argatan airdrop osoo jirtanii pointis kan jedhutu argama. Pointis kan jedhu kanarra ergeessanii booda dhageeffata tokko qabxiiwwan jaha tokkini irraa argachuu dandeenyu kanaan dura qabxiiwwan kanneen shanan irratti kan hundaa'edha kaffaltiin Hammister Kombaat jedhee isin beeksisee jira. So pointii kanneen walitti sassaabatanii pointiin kun akkamitti kafalan parsantii hangamii kennaniif kan jedhu bal'inaan wanti beekame hin jiru. Garuu asirratti wanti isin beekuu qabdan qabxiiwwan kanneen irratti hojjechuu qabdan. Qabxiiwwan kun walitti sassaabameeti jechuudha. Tokiin kun qarshii kan argamu jalqaba irratti paasiiv inkam. Paasiiv inkam jechuun piroofiit paraawarii keessanii fi akkasumallee kooyinii walitti sassaabatan guddifachuudha. So inni jalqabaa jechuudha. Ermi taaskis kan jedhutu argama. Ermi keessa erga seentanii booda taaskiiwwan asirratti guyyaa guyyaadhaan viidiyoo Hammister Kombaat akka daawwatan taaskii kanneen asirratti siif hojjechuu danda'a. Deelii riwaarditu jira. Akkasumallee sooshaal miidiyaa isaaniitu jira asirratti. Isaan kanneen joyin gochuudhaan raayit isiniif gochuu qaba guyyaa guyyaadhaan jechuudha. Wantoota kanneen irratti dirqama hirmaachuu qabdan. Egaa wantoonni kunneen raayit isiniif ta'uu qabu jechuudha. Dhaggeeffata guyyaa guyyaadhaan keessattuu koominiitii isaanii kanneen joyin gootan yoo ta'e wanti isin hojjetan
gatii dhabuu danda'a. Sababni isaas isaan wanti isaan barbaadan guddaan koominitii isaanii kana join akka gootaniif barbaadu. Sababni isaas namoota yookaan immoo dhageettii isaanii guddifachuudhaaf koominitii isaanii irratti namoonni akka hordofan barbaada waan ta'eef, so isin koominitii isaanii hunda iyyuu join gochuu qabdan. Facebook, Telegram, Instagram, Twitter kanneen kana fakkaatan jechuudha. Isaan kanneen hunda iyyuu join godhaa. Sadaffaa irratti dirqama wanti isin beekuu qabdan friends irraa erga seentanii booda namootaaf linkii isaanii invite gootan. Fakkeenyaaf an fudhachuu dandeessanii anan gammaatti nama 193 invite godhee jira. So hanga isaan barbaadan caala moor hojjadhee jira jechuudha. Asirratti wanti isin beekuu qabdan dhaggeeffattoota kanko hiriyoonni kan kunnee hanga amma akka hojjetan asirratti isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf namni jalqaba irratti argamu man power jedhama qaala telegiraama ittiin bana jechuudha. Koyiniin 4,500,000 dhaa ka'e jechuudha kan inni hojjete. So namoota kanneen yoo xiqqaate namoota sadii akka itti fayyadamu gochuu qabdan. Namoonni sadii dirqama akka itti fayyadamu gochuu qabdan. Wanti kun vaalii guddaa qaba waan ta'eef dirqama beekuu qabdan. Fakkeenyaaf armi keessa erge yoo siintan asirratti akkuma asirratti argatan invite 3 friends jedhee raayit itti naaf godhee jira jechuudha. So wanti kun vaalii guddaa qaba waan ta'eef wanta kana beekuudhaan irraa fayyadamuu qabdan. Egaa dhageeffatu tokko asirratti of eeggannoodhaan hojjechuu qabdan. Carraa dhumaatti sadarkaa dhumaarra itti argamna waan ta'eef. Sadaffaa fi inni xumuraa ammas airdrop keessa erga seentanii booda fakkeenyaaf withdraw irra erga seentanii booda wanta tokko isinitti agarsiisuu barbaada. Fakkeenyaaf waaletii barbaadan filadha. Waaletiiwwan isin wal qunnamsiisuu barbaadan hundaayyuu keessaa kan barbaadan yoo filattan ergasii mooyyees ayaafi iti jettanii yeroo connect wal gootan akkuma asirratti argatan asirratti wanti tokko beekuu qabdanii seeptembar 13 irraa jalqabdanii akka waaletii keessanii wal qunnamsiiftan oolreedii isiniif ibsanii jiranii. Fakkeenyaaf kan koo seeptembar 13 irratti aktiiv naa godhee jira. Seeptembar 21 irratti immoo guyyaa dhumaatti jechuudha. Kan namoonni dipoositi waaletii ittiin wal qunnamsiisan jechuudha. Waaletii keessan kan ittiin wal qunnamsiisuu dandeessan hanga seeptembar 21tti. So edduu kanatti kan wal qunnamsiisuu dandeessanii. So asirratti wanti isin beekuu qabdan hanga 21tti waaletiiwwan keessan hundaanuu kan barbaadan filatanii ittiin wal qunnamsiisuu qabdan haga seeptembar 21. Achiin booda ammoo hangam turuu danda'a? Listing date almost seeptembar 26. Garuu guyyaa kana keessatti karaa itti maal godhu? Review godhu isaan. Kanaafiyyuu sababni isaas namootaaf dipoosit godhuu ni eegu galii kana akka inni taasisu karaa isaan waalitii isaan filataniitiin jechuudha. Akka tookiniin kun isaan dhaqqabu godhanii gara waalitii isaaniitti ni galchanii guyyaata hafan sanneen keessatti jechuudha. So listing deetiin immoo guyyaa xumuraati onlaayin irratti kiriptoo karansii of danda'e ta'ee ni eebbifama. Ergasii immoo onlaayin irratti namoonni ni bituu ni gurguratanii tookinii kana warroo bitanii kaahatan jiranii yeroo dabalatti gurgurachuudhaaf akkanumallee namoonni gurgurachuu barbaadan jiranii namoonni akka kennaa jechuudha. Guyyaa listing deetii sun onlaayinidha jechuudha. Sa'aatiin isaaniitti tookinii kun ni dabala ni hir'ata akkasitti jechuudha. Dhaggeeffattoota kanko so wantoota kana beekuun dirqama. Kanaafi fiyyuu asirratti wanti isin beekuu qabdan hanga seeptembar 21tti waalitii keessaniin wal qunnamsiisaati xumuraadha. Kana gochuudha. Egaa yeroo hafee kana keessattillee profit paraweerii keessan, koinii keessan, leevilii keessan wantoota hundayyuu jechuudha akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan deelii saayibarii, deelii koomboo, miinii geemiiwwan adda addaa kanneen deelii reewardii kanneen itti fayyadamaadhaa koinii keessan walii sassaabaadhaa. Yeroo hafee keessatti koinii keessan walii sassaabachuun kan isin gargaaruuf tookinii keessan hamma tokko sadarkaa isaanii ol guddifachuu yookaan wanta argatan san sadarkaa itti dabaluu dandeessan waan ta'eef hamma dandeettaniin hojii keessan itti fufaa garuu dirqama wantoota nama isinitti agarsiisa kanneen afran irratti fookas kuudhaati. Hojjadha. Viidiyoon kan kun kanarraa kana fakkaata. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haroowwatatan subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like, share gochuudhaan hiriyoota keessan dhaqqabaadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.